Itti aanu kan qubee daalii daal bira dogongorri argamu khalxu sawtihaa bishay'in min attaa sagalee taa irraa taatee wajji walin laaqu maaliki yawmiddiin diin agartee hafuura tokkotti godhu taa irraa wajji walin laaqu jechuun akkas maaliki yawmiddiin kuni sirrii nama baay'ee nama hedduu qaba kana irraa if eeggadhu jechuudha maaliki yawmiddiin daa duu dii maaliki yawmiddiin akkasi jetta. Kan itti aanu immoo tafkiimuhaa isii tana furdisuudha jee naxwu fi suduuri naas jechu fi suduuri daadii miti isiin daali daad bakkuma isii dhaqee furdisi daal furdachuun taatu fi suduuri daadu suduuri akkasitti qara'uudha qabda jechu. Dogongora qubee taati. Almubaalaghatu fi hamsihaa wahiya mutaharrika. Furdina isii keessa yookaan hamsii hafuura isii keessa daangaa ba'uudha. Haala isiin harakaa qabduun. Tatawaffaahum. Alladhiina tatawaffaahum. Akka jechuudhaati kun. Daangaa keessa bu'u. Tatawaffaahum ni geya. Tafkiimuhaa isii furdisuu. Alladhiina aamanuu wa taxuma'innu. Taxu agarteemi taan furdis furdachuu hin qabdu. Sababni furdachuudha egaa akkuma yeroo hedduu dubbachaa turre. Qubeen furdatu gaa cinaa dhufte akka furdattutti achi si harkifti waan ta'eef qubee furdattuus haqa isii ka furdinaa kannitee fi qubee qallattuus haga isii ka qallinaa kannuufi qabda. Taxoma'innu alladhiina aamanuu wa taxoma'innu quluubuhum bidhikrillaah. Akkas jechuu qabda jechuudha. Dogongorri qubee taa biratti argamu tarku hamsihaa wa khaassatan cinda sukuunihaa. Hafuura itti godhuu isii yookaan hamsii isii irraa dhiisuudha keessattuu hoggaa isiin sukuuna tatamaaraa tatamaaraa takaahu tatraa tatraa jechuu jechuu hafuura isii irraa dhiisuu tatamaaraa tatraa فبأي آلاء ربك تتمارى تترى كلما جاء akkasi jechuudha. Sirreessitee qara'uudhaatu sirraa eeggama jechuudha. Dogongoroonni mul'atoon qubee taa biratti argaman kanneen jechuudha. Kan itti aanu dogongora qubee safiiraa biratti argamu. Qubeen safiiraa saad zaayii fi siini akkuma dubbannee dabarsine makraaja keessatti. Tokkoffaa irratti idcaafu safiirihaa dachaa godhuudha jedha. Safiira isii kana dachaa godhu. Sagalee qaramtuu san dachaa godhu. Ani egaa akkasan dandeettii itti hin qabu akkasitti dachaa godhuu sanii warra gadiitti jira kan malmaanaa qarr godhee akkasitti baasu. Mina saalihiina jechuudha. Almasjid qalloo takka baasa tanaa olleetti godhe jechuudha warri akkasii. Yazzakkaa daangaa baasuun sun sirrii miti jechuudha jira. Dachaa itti godhuun san. Mina saalihiin almasjid yazzakkaa qiyaasuma jechuu qabda. I'maalu shafati sufla asif viidiyoo barbaaddi gaa. I'maalu shafati sufla viidiyoon kiyya kompiitaraa kun sirriin jiru. Hidhii jalaa fayyadamuudha hoggaanii fi qubee saadii jalaa jedhu. Hidhii jalaa fayyadamuu akkam jechuudha. Hidhii jalaa fayyadamuu jechuun waa xiqqoo mul'achuu hin dhabu kanatti. As-saalihiin as as-saalihiin dogoggora jechuudha. As-saalihiin sirrii miti. Akkasuma yazzakkaa yazzakkaa warra jiru jira. Akka nama fokkisuuf deemu sirrii miti kun jechuudha. Yazzakkaa as-saalihiin malee yazzakkaa as-saalihiin. Kana bira dogoggora itti aanu maal jedhe? Dammu shafatayni cinda nutqi saadi. Ammallee hidhii gama fuulduraatti ol kaasuu hoggaanii fi saadii dubbattu. Hidhii lachuu bakka takka. الصالحين اهدنا الصراط صادين ضما متي كسرة دا إني دي بكتك ضما قد قرو اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين صراط أكمن جوسين قالوا الصالحين الصالحين صا صو صي والنمان هدي لا وجين هريرو إسي ولفدا قبي صفيرة سدينو qubee saadiis tahee qubee zaayii saadii siiniis takkallee hin jirtu jechuudha. Kanaafuu keessattuu qubeenii fi saadii tana addatti addatti namni hedduun akka waan hoggaanii fi gaafa ijoollee ni yaadadha. Hoggaanii fi saadii fi siin addaan baasuu barbaachisee akkanii fi agartee addaan baafnuuf hidhii akkana godhi nuun jaan jechuudha. As as ji'i saatti sirreessuudhaaf as kas jii nuun jaan. As Siin akkana fayyadamna ture gaafsan. Saad ammoo as. Isiin kun hundinuu qubee safiiraati yoonii fi agartee saad biratti as jenne isiin birattis as jechuu maaltu nu dhorkaree gaafa san. Garuu saadiis tahee siinis hidhii ol kaasuu hin qaban. Wanni agartee bakka kanarra nama fidaa qubee saadii tana eessarraa furdinni isii mirkanaawaa. Saadiis tahee qubeelee furdattu qubee torban isticlaa'aa cufa isii furdinni isaanii hidhii wajji hariiroo qabaa? Hin qabu. Daadii, saadii, xaa, dhaa, ghaa, qaa, kha cufa isiitu qubeen isticlaa'aa furdinni isaanii akkuma amma dura dubbanne hidhii lamaanii wajjiin hariiroo gonkumaahuu hin qabu. Maalii wajjiin hariiroo qaba? Keeysa arrabaa walakkaa isaa gad dhooqqeessuu, duuba isaa ol kaasuu, laagaa keessatti sagalee dhiphisu. Qubee furdisuu jechuun laagaa keessatti karaa itti rakkisuudha. Akkuma dubbannee turre, hogguu laagaa keessa sagaleen itti rakkatte humna qabdi. Humna tanaan deemtee afaan gama gubbaa kana dhoyti. Afaan gama gubbaa kana dhahuu jechuu fi arrabni dhooqqannaafiin bakka takka sagaleen silaa gawu jettee sagalee furdoo kannitu san siif baati jechuudha. Sagalee asii itti agartee hidhii ol kaasuun karaa dommaatti ichi isii harkisuudha malee yookaan dommaa fi qubee harakaa isiirra jirtu san walitti laaquudha malee furdinaa fi qallina qubeedhaa hin mirkaneessitu jechuudha gonkumaa. Kanaaf hidhii ol kaaftee من الصالحين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط inumaahuu hin fayyadaminii jechuudha. Tarqiiqu saadii dogongorrii qubeedhaa kan qubee safiiraa kun kan itti aanu kan biraa tarqiiqa godhuudha isii kana qallisuudha saadii tana. Almasiir qallifnaan saadiitti garagalfamti jechuudha. Almasiir tafkiimu siin isiin furdisuu yasxuruun sababni isii furdisuu irra si fidu maali jennaan qubee xaa'iitu boodara dhufe qubeen xaa'ii furdannaan siinis wajjin furdisa jechuudha dogoggora kunis yasxuruun yasxuruun almasiir almasii masii agartee adda adda laal addaan fooyuu qabda qubee tana ta furdattu haqa isii ka furdinaa ta qallattu haqa isii ka qallinaa adda addaan kan nuuf danda'uu qabda almasiir almasiir akkasitti addaan baasi. Qubeen dogongorri qubee safiiraa biratti argamurraa kan biraa khalxu sawti siini bizzaayi sagalee qubee siin zaayi wajji walillaaqu wasjud almasjuur rijiz jechuu kuni sirrii miti wasjud wasjud waqtarib almasjuur rijis rijis akkasitti jechuu barbaachisaa jechuudha. Kan itti aanu dogongorri qubeeleedhaa qubee lisaa biratti kan argamu dha, dhaalii fi tha. Kana gaa baay'inaan qabna sirriitti laal. Kana baay'inaan qabna nuti uummanni Oromoo. Maaliif jennaan qubee kana sadeenuu hin qabnu nuti. Afaan Oromoo keessatti walaa dha, walaa tha, walaa zaay maali walaa dhaal inuma hin qabnu sadeenuu. Akkuma amma dura gaafa makaarijaa fi sofa keessatti dubbachuu turre waan sababaa isan qabneetiif jecha dhaalii fi dhaa'ii fi thaa kana bakka isaanii maal buufna zaayii fi siin buufna jechuudha. Kunis dogongora akka addatti osoo akka waliigalaatti uummata hunda bira jiru akka addatti uummata Oromoo keessa jiru maaliif jennaan qubee hin qabne waan taateef jecha. Kanaaf dogongorri isaa ka biraa dogongorri isaa ka tokkoffaadha ikhraaju xarafi lisaanii cinda nutqihaa ziyaadatan an ilhaddi ilmaxluubi jedha. Baasuudha fiinxa arrabaa kana. Qubeen sadeen tun fiinxa arrabaatii fi fiinxa ilkee lamaan gama gubbaatti irraa baatii jenne. Achirraa baatii jenne. Hoggaanii fi agartee ammaan tana qabatuudhaaf deemu gaa arraba gabbaasi arraba gabbaasi jettaaniimi osoo deemuutiti daangaa ala arraba gabbaasu dhufa. Laa ja laa yookaan loo loo agartee fo min sharri wa min sharri naffaasaati wa min sharri haasidin idhaa hasad dha hanga daangaa ala gabbaasu kuni dogongora irraayi. Wadcu xarafi lisaani cinda lisa Irgoo gama keessaa kaayuulleen dogongora. Aw الصفحة الداخلية للثنايا العليا يقاو فولا ilkee gama gubbaa kana. ض ض warragaa ض kana بزعم أنها حروف لثوية تخرج من اللثة. Isiitu qubee lisaati qubee irgooti irgoo irraa baati irgoo gama keessaati irraa baati maqaa ja'uuni maal godha arraba kana ilkee isaa tana yoonii fi qubni kiyya lamaan kun ilkee ka ta'u taate arraba isaa yoo harki kana kiyya akka arraba akka fudhatu taate asiin tuqa jechu silaa bakki irraa baasuu qabu fiinxa lamaan kan akkana waliin tuqu qotu irra ture asiin tuqaa jechu maaliif achiin tuqa huruufa lisaati siin jaa huruufa lisaa jechuun huruufa ergoo jechuudha irra dubbatamte malee yookaahu majaazi jaani malee Haqiiqaan dubbiidhaa gabbaatee ja'amti hurufa lisaa taatu isiin fiinxa arrabaatirraa baati fiinxa ilkee lamaaniitii wajjin. Kanaafuu ilkee lamaan fiinxa irra geessi. Gadiis daangaalan baasin oliis hin deebisinii jechuu isaati. Dongorri biraa kan qubee sadeen tana biratti argamu ibdaalu dhaa'i saadan mushammatan zaada zaayan. Dhaa'i jijjiiruudha saadii fuunfatte zaayitti. Saadiin zaayii fuunfatte tun ta akkam jennaan yookaahu zaayii furdaa jii fudhadhu. Ka akkam mina zaalimiin maaliif zaayii fuunfatte ja'an zaayii asliin isaa qallaa waan ta'eef saadii furdoo godhee lakkaahe jechuu bakkee isaa irraa baasan takka waan ta'eef. Mina zaa zaa mina zaalimiin Oromoon kanaan jettu mina zaalimiin jetti. Zaalimiina furdisuu sanuu nuyi san keenya maaliif furdisuu hin qabdu waan ta'e jecha. Mina zaalimiina akkas jetti jechuudha. Akkasi kanarraa if eeguudha qabna. Akkuma san ibdaalu zaali zaayan zaayitti jijjiiruu zaal hedduu kaa kana ni qabna nuti. Wazzaakiriina Allaha kasiira wazzaakiraat agartee akkanuma qaraana gaa. والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما أكز جنة kuni loosee qaraatii agartee warra keenya durirraa umrii isaanii san keessatti tattaaffii jabduu godhanii humna isaaniitii fi afaan isaaniitirraa adda tahuudhaa wajjiin jaalala amantii fi diin kanaaf qabanirraa kan ka'e kabiironni qur'aana akkuma dhufee qabatanii akkuma silaa afaan isaaniitiin qara'anitti afaan isaaniitiin haasawanitti nu dabarsanirraahi dongorri kun uumame. Garuu isaan laffa'an hanga danda'anitti qur'aana kana akka nuti agartee qur'aana amantiidhaas dhaallee qur'aanas isaanirraa dhaallu godhan nuti amma jijjiirree bareechinee akka silaa nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam sahaabaa isaa barsiisee sahaabaan isaa dhalootaa gama dhalootaa dabarsaa dhufan kanatti qabatuu danda'uudha qabnaa jechuudha. Osoo xiqqeenya maalayyaa isaan osoo guddina akkasii qabatanii nutti hin fidani nuti gaa osoo xiqqeenyaa yoo tattaaffii goonu taate dafnee jijjiirree sirreeffachuu dandeenya jechuudha. Wazzaakiriin Allaha kasiiran osoo hin tahin والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما أكسي كروتو بريدا هجت وسوني في أغرتي أكفيت اللي خني في تاتو تاتي يفنى تقولان يجير تاجت إبدال الثاء سينا أو تاء ثاء يجير دو قر براه كما مريف دبني ثاء خنسينت يوخاهو تاء يجير فكتركم كتركم خنا عرب زمان بودا خني في الهجا ساني يجيره كثير كثير جو خنا عربو تكسكسي خنا قبا لكن امو سيني جيجيرو اورمون باينان قبنا نوتي نو في وري اكا خنيا دهاتو خني في اغرتي سان قبنه سيني جيجيرون بلا شك شك تكمل مالف بلنا بران قبنو با سايت يجو نما غري خن سو ما خنا جيته عربا خنا اف نياچو دهاتو جرا سا akkuma inni jiru sanuu arrabni jechuuf natti ulfaata. Maaliif arrabni isaa kun hooggansa gosa kanaa takkaa hoogganamee hin beeku. Gosa kana jechuu takkaa itti yaadee illee beeku sammuu keessatti. Gaafa guyyaa keessaa dhufee gabbaase arraba kee kana jettuun gaduma baasuun tun isa du'a. Hin harkatu jechuu guyyaa keessaa. Saniif itti ulfaatee akka arraba kana fiinxa walakkaa kana faana namachi deebisee namaan ejjeti jedhan harka jechuu achi deebisi gaduma baasi jechuuf mashaqqaa si kaaya. Haa ta'u garuu deddeebii keessa nama qabata maashaallah ajaa'iba namni keenya kun. Hagarii araba kana akkana godha faaya kasaakum saakum jedha agartee jaalala diin irraa qabu kasilaa akkasitti itti ulfaatu qabatuudhaaf yaalii godha rabbiilleen duba sawaaban lakkaawaa fiituma akkasumaan nama barsiise jechuudha maaliif himmaas ilaala rabbiin subhaanahu wa ta'ala nama kana wanni inni ilaalu hamilee hangam takka fedhinnaa hangam takka akka inni qabu rabbiin subhaanahu wa ta'ala nu laala jechuudha kanaaf yoo kan xiyyeeffannoo itti goonee osuma nutti ulfaatuu deddeebisnu taate saa'is jechuun waan laaftuudha. Hoggaa bartee booda isa lakkaawwama laafaa kanattiin akkasitti tattaaffii godhuu ture jetta. Laaftuun nama qabachiisuu yaaltaa jechuudha. Kanaaf fiinxuma kee kaarrabaa kana gabbuusteeti saa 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 jetta malee saa saa hin jettu jechuudha. Fakassarakum yookaan gaa ma'anaa jijjiirama. Arabni akka lachuuttuu hiika adda addaatti kenna. Kassarakum jechuu hiikaa kophaatti kenna. Kassarakum jechuu hiikaa kophaatti kenna. Siyyoo qaraate caccabsu. Fakassarakum isin baay'ise jechuu yoonii fi saadha qaraate isin heddummeeyse isin diloomse jechuu afaan Oromootti yoo deebisu isin diloomsee fi isin caccabse isin qaxaqqaxe jechuun waawwaani jechuu hiikkaan isii. Kanaaf jecha rabbii akka rabbiin fedhe sanitti dubbatuudhaaf gaa haga kana laffa'uun maal nama darartire waan rabbiin sirraa jaalatu godhu jirta rabbiinu tola gosa hedduu kabiraa sitti oolee jira tola rabbii kanaatillee shukrii gosa kanaatiin deebisuudha qabdaa jechuudha. Kan itti aanu dogongorri qubeeleedhaa qubee faa bira dogongora argamu Dogongorri qubee faa biratti argamu maal jedha? Cadamu bayaanihaa bisababi dacfi hamsihaa. Mul'isuu dhabuudha isii tana sababa hamsii isii yookaan hafuura isii xiqqeessuuf, laaffisuuf, hanqisuuf jecha. Fakatharakum qajoo kana fakatharakum jedha. Fakatharakum isiin tun aslan sagalee as keessaa hin qabdu. Sagalee as keessaa hin qabdu faan tun akkuma waliin dubbannee turre. Gaafa hafuura as gubbaa irraattis dhoorkite ati akka waan hin jirre isii goote jechuudha. Katharakum hoggaa jette. Katharakum akka waan hin jirre jechuudha. Maaliif jennaan wanni isiin jiraattuunu hafuura kana. Fakatharakum gaafa harakaa qabdu garuu daangaa ittiin baatu malee. Fakatharakum haga kana bakki kannituuf asii fi eessarraa baha inni keessa hidhii jalaatii fi ilkee lamaan fiinta gama gubbaa. Fakatharakum akkuma san taf'aluun jaanami doggoru. Taf'aluun taf'aluun agartee hafuuruman kan hineef jechuudha. Gaafana faa'iin hafuura dhabuudhaani karaa biraa kutti gaa waan hin jirre takka taate xiqqoo malee. Taf taf taf'aluun taf'aluun hafuura kana baafta. Qalbuhaa ilaa maa yushbihu harfa va. Va waan fakkaatutti jijjiiruu jemmaa isii tana garagalchuu. Waddafaadi'a waddafaadi'a agartee kuni gaanii argamaa. Anuu osoo inni agartee barattoota barsiisuu kaniin keessatti arkee jira jechuudha. Waan hin arkamne faa isinitti fakkaatin dogoggorri isheen asirra kaa'uun irra guddaa wahuma ifiisaatii arke asirra kaa'e wajjin waan inni hin arkin kaniif nama keessa jiru ka hanga hin qabneetu jira. Kanaafuu kanallee firraa eeguudha qabna. Ka asirra hin jirrellee itti yaadnee keessaa fixachuudha qabna. Dogongorri qubeedhaa kan itti aanu tafkii qubee waawi. Qubee waawiin tun dogongorri isii biratti argamu isii tana furdisuun dogongora. Yeruma takkallee hu. Garuu furdachuu sanii wanni nama geessaa hoggaa qubee furdattu cinaa dhufte hoggaa qubee cinaa furdattu cinaa dhufte sanati akkaan itti xiyyeeffadhu qubee cinaa qubee furdattu sanirraa isii qallisii addaan baasi. Wallaahu dogoggora akkanii. Wallaahu bimaa ta'maluuna khabiir. Wallaahu aliimun hakiim. Ittuma yaadu namni gadi akka waan waawii fi allaahiin soolmaan furdatanii. Wallaahu huma jechuun sirrii miti. Wa loo wa loo agartee waawwaan. Wallaahu wallaahu bimaa ta'maluuna aliim. Akkas. Dongorri biraa cadamu dammi shafatayni damman taamman cinda nutqihaa jala. Hidhii tana wali qabuu dhabu yookaan gama fuulduraatti ol kaasuu dhabu. Ol kaasuu guutuu taate ol kaasuu dhabuudha. Akkami jennaan ol kaasuu guutuu taate ol kaasuu dhabuun akkami jennaan wakaana Allahu wakaana wakaana waa hoggaa dubbatu afaan Oromoo keessattuu namni yoonii fi agartee afaan Oromoo kan sirriitti haasa'u yoo kalaaltan taate amma miidiyuma hawaasaa kanarrattuu sirri ilaala nama tokko tokko hoggaa inni fi inni haasa'u hidhiin isaa tun akkana godhatti akkana godhatti. Hoggaa qubeen waa dhuftee fi hoggaa qubeen uu qabdu dhuftee fi hoggaa qubeen oo qabdu dhuftees hidhiin isaa tun ol kaatee deebiti. Afaan Oromoo kana keessatti an hangaan laale nama as gubbaarraa kana qofa osoo hin tahin manguddoolee Arsii, manguddoolee Harargee, manguddoon gaar laaletti jechuudha warra afaan baadiyyaa dheedduu warra fi agartee tiifattoota warra akkasiisan hidhiin isaanii talqiinaan haasawanii malee hin jettu gaan isa namni kun talqiina qaree lakkii talqiina hin qaraane haasawa isaatu hanga sanii talqiina qaba. Qubee dammaa qabduu fi qubee oo qabdu gaa afaan keenya keessatti oo uudhaa jira waadhaa jira. Waan kanaa wajji hariiroo qabu biratti afaan keenya keessatti ol kaasa jechuudha. Kanaaf atilleen hidhii akka gaaritti ol kaase hoggaa waawii afaan arabaa qaraatu jechuudha. Kan kun aslii afaan keenya keessaa huni jira. Keenya gatuurraa kan kee akkana goota malee. Wakaana Allahu jedha. Wakaana Allahu maaliif akkas goota? Wakaana Allah. Wakaana Allahu bimaa ta'maluuna khabiiraa. Akkasi qare jechuudha. Kan itti aanu dogongorri waaw biratti argamu ad-daghxu zaa'idu ala shafatayni humna tirfiidhaati. Hidhii lamaan irratti khaasatan keessattuu idaa shuddidat hoggaa waawiin tun shaddii godhamtee dhufte. Mimmaa yuhdithu lahaa dajiijan waan isiidhaaf uumu gooha gooha. Bisababi sababaa maaliitiif akkasi gooha waan isiif uumu kana godha yookaahu humna tirfiidhaa itti godha hidhii irratti sababaa dhiphiseef makhraja isiidha. Dhiphina tirfiidhaa dhiphisa. Qawwaa walillaa hidhii teetan ilaa qawwaa sagalee gootuu takka abba qawwaamiin qawwaana mataa nama dhukkubsiisa kan lufni akkana hattaa miidhaa sirra fiddi jechuun mataa si dhukkuba. Qur'aan akka gaariitti hin qaraanne qur'aanaan bareenne ati miidhamuun hin hanqanne jechuudha. Kanaaf maaliif if dararta? Makhraja bakka isiin irraa baatuuf san xiqqoo addaan ban. Hoggaa addaan bantee booda sagalee tirfii tanallee sirraa hanqatti. Qawwaamiin, khawwaanaa, khawwaanaa, Qawwaamiin laafa jechuun waan si dararuun qawwaami humnaa ol akkanatti if darartee hanga goohitisa tokko uumtuufitti if cinquun hin barbaachisu jechuudha. Wanni akka waliigalaa dogongora uumaa yeruma cufaahuu takallufa akkuma dubbachaa turre if dirquu if agartee humnaa ol if rakkuu wannummaan kun akka gaariitti dogongora qaraatii quraanaa keessatti uuma namni gadi gaa quraana qaamaan faa qara'uu yaala osoo nii fi agartee quraanni hidhuma qofaan afaanuma keessa qofatti qara'ama nama agartee qaama isaa kana guutuu gil godhee akkanatti iyyaaka na'budu wa iyya akka waan xiyyeeffannaan qur'aana irra deebitee gallallaaluudhaa san qaama kana guutuu hidhuudhaatti lakkaa'u akkas akkasillee dogongora jechuudha qur'aana liyadabbaruu aayaatihin sammuu teetiin gallaalta qoma tana keessatti tadabbura godhuun akkas gaafa ammoo tajwiida deebi tajwiinni afaan kee kana guututti hidhii qaama kana gil godhii taa'e akka nama agartee hidhanii kaayanitti if hidhiif kaaye kanuma nyaqi a'uudhu billaahi minash shayxaan yaa akhi mataallee if nyaattee qaamallee if darartee nama si dhaggeeffatu gurra isaa darartee hanqa maaliif akkana rakkata quraanuma rabbii kana akka nama rakkisaa jiru takka irraan if hin gahin quraan rabbii laafa walaqad yassarna alqur'aana lidhikri fahal min muddakir jaa rabbiin subhaanahu wa ta'ala qaraatii keessattis hubachuu keessattis itti dalaguu keessattis gallallaaluu keessattis laafa quraan rabbii subhaanahu wa ta'ala kanaaf jecha ati nama qur'aana qaraatu hogguu taate nama namni sirraa dhaggeeffatulleen gammadu namni nama agartee hoggaa ifii qara'ullee itti booharu itti bashannanu itti boqatu itti hafuura fudhatu akkas tahuudha qabda malee qaama kee tajwiidaaniin qara'u jira ma'anaan gallallaalu jira namni gadi osoo sodaachisu akkana faa kajoo jira jechuudha. Kanaaf takallufa wanni ja'amaa yeruma cufaahuu qaraatii qur'aanaa keessatti waan hin jaalatamne irraahi jechuudha. Dubbiin nun deemiga. Dogongorri qubeedhaa kan itti aanu qubee baadha. Qubee baa'ii fi miim bira dogongorri argamu. Isaan kun lamaan lishafateen ilbaa'u miimu akkasi. Baa'ii fi miimiin hidhiirraa qubee baatu. وغنة مخرجه الخيشوم akkas jaa'e. حرف الباء همسها baa kana hamsii godhu afaan oromoo keessa baan hamsiin qabu maaltu hamsii si goosisa bismillaahi akka reefu joosan takalluf pi pi agartee karaa paa achi dhiheetee jechuudha afaan oromoo baa moo paa qaba yoo jette baa malee paa hin qabu paa afaan oromoo keessatti libsuu faa yoo jette malee libsuu jecha tokko tokko irra yoo ta'e malee afaan oromoo keessa haa jiru natti hin fakkaatu paan garuu gaa tokko tokko kun akkammaan jee kana libsuu waan akkana kanaa kanallee hogguu barreessan baan barreessan afaan keessa lif jaanii haasa'u malee alaa kulli haal wanni afaan oromoo keessatti baadhaatitu irra beekamaadhaati irraas jiraase wanni bismillaahi si jechisu haa bismillaahi jee hafuuratti goysu baa kanattis hin jiru baa buu bi bismi bismillaahi rrahmaani rrahiim akkasi qaree wanni si cinqaa hin jiru. Dogongorri qubee irratti argamu qubee sunuu qubee ba'iiti. Qubee ba'ii kanarratti dogongorri argamu kan biraa kami jennaan dogongora tafkiimuhaa in jaawarat harfa mufakhama isii furdisuudha yoo qubee furdattu ollaa dhufte yoo qubee furdattu wal cinaa dhufte isii tana furdisu al baaxil baa baa agarteemi min al baaxil min al baaxil baa hin furdatu jechuu baan baan aslan inuma hin furdatu qubeen furdatu nyaan dhufte fatxaa qabaate kasraa sukuuna dhamma waan fedhe yoo qabaates baa'in arabaa qalla akkuma baa oromooti jechuudha baaxil baaxil akkas cadamu qalqalatihaa in sakanat yoo sukuuna godhamte isii qalqaluu dhabu kana baay'inaan qabdi oromoon yubsiruun yubsiruun inumaa hamsiifaa godhee bira kutaa'u yubsiruun jee sirrii miti yub ba bu bi yubsiruun yubsiruun akkaataa kanatti jechuu qabda. Dogongorri qubee miin biratti argamu tokkoffaan batru sawtihaa sagalee sii muruudha. عند الوقف عليها hoggaa irra dhaabamu. حتى تكاد تصير باء hanga deemtee xiqqo malee ba taatutti. الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم agartee qat godhe sagalee isii sagalee qat taanaan gaa sagaleen isii eessaan baati funyaaniin baati gaafa sagaleen funyaanii qab godhamte sagalee afaanii kan qabu eenyu ba bad deebite jechuudha hanga akkas taatu takkatti sagalee isii muruudhaa jedha kanaaf arrahmaani arrahiim xiqqoo hannuufi qabda jechuudha daangaa baasuullee sirrii miti gariin namaa arrahmaani arrahiim ka waan gunnaa guutuu asitti qabdu takkaawuu gunnaa shaddii qabdu Arrahmaani Arrahiim. Maaliki yawmi ddiin. Kunis daangaa bahuudha. Arrahmaani Arrahiim. Gahe. Tafkiimuhaa in jaawarat harfan mufakhama. Isii furdisuudha yoo olloomtee dhufte yookaan yoo cinaa dhufte qubee furdattu cinaa. Asitti amma makhmasah makhmasah miimiin lama. Miim lachuutu qubee furdattu cina dhufe ajaa'iba rabbi. Miim jalqabaa haatu furdataa isa cina dhufe. Miim lammaffaa saadu furdataa isa cina dhufe. Numaa miim lammaffaa kun haadhaa fi saad jiddu dhufeehu. Bakka kana addaan baasu nama coccoollee nama jajjabaa hattaa agartee lahnii kafiyyiirree firraa eegu santu addaan baafata. Makhmasah makhmasah agartee makhmasah makhmasah ni sirreessite yoo sirritti kalaaltu taate ni sirreessite waan laafa inshaallah. Qalqalatuhaa in sakanat yoo sukuna godhamte isii qalqalu yamtaruun an'amta calayhim siraaxa alladhiina an'amta calayhim agarte kuni sirrii miti yamtaruun yamta kallattumaan hin taddabra laa yam m hin jedhu yamta yamtaruun an'amta amta an'amta malee an'amta amta hin dha'u. Wanni nii fi keessattuu agartee qalqalaatti godhuu sirra fidaa maali? Yeroo isin qabdu kan nuufii dhabu gabaabinaan. Xiqqoo yeroo isii kan hin haafiin qalqalaa jalaa maali baate jechuuti. Kanaaf dogongoroonni qubeedhaa akkuma waliigalaatti akka reefu dubbadhe suni wanni irraa argamu baay'inaan irra guddaan isaa akkuma dubbadhee ture if cinquu, if dararuu, humnaa ol agartee humnatti kannuu, qaamaa wajjiin faa fayyadamuu hoggaa qur'aana qara'an waan akkana akkanaati. Qur'aana sirriidha kan dogongora tokkorlee irraa huu bilisa ta'e kan agartee Rahmaanii fi Nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam nurraa jaalatan kan guyyaa aakhiraa ittiin milkoonu warra qur'aana akkasii qara'u Rabbi nu haa taasisu. Ahlii qur'aanaa dunyatti addunyattis qabrii keessattis aakhirattis guyyaa mahsharaattis jannata keessatti illee Rabbi warra qur'aanaa nu haa taasisu. Warra qur'aanaa kan Rabbiin subhaanahu wa ta'aala maatii kiyyaa warraan nama muslimaa keessaa filadhe jedhee filate san keessa Rabbi nu haa naqu warra san keessa Rabbi nu haa galchu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala warra agartee iqra warqa warattil kamaa kunta turattilu fi dunya fa inna manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa ja'uun sanirraa Rabbi nu haa taasisu. Warra agartee qur'aanaa kan qur'aana kana baratee itti dalagee nama barsiisee karasaa nama yaamee ittiin milkaahirraa Rabbi nu haa godhu. Arraaf asirra bullaa darsii teenya kan agartee dogongorootaatillee kanumarratti raawannaa. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Eenyutu gaafii qaba? Yaasii maal jette? Mee booda assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ibdaalu saa'i siinan aw taa'an bootaa jedhe san gaafa taa'itti tabdiila goone ma'anaa maal qabatti? Mee eessa? Shanaffaa bootaa huruufa ibdaalu saa'i siinan aw taa'an. Aw taa'anii Ee taa'an jee bar. Aw taa'an. Ee Ee haa amma isii gaafa taa'itti deebifne ma'anaan maal ta'a jechuu barbaade? Ani hin beeku. Hayyee. Arfii Haa safiiraa bakka biratti haa hidhii bootaa sadiititti hidhii gama duraa fuudhanii kabiironni jettan. Aha. Kabiironni mazhaba sanii namarraa fuudhan moo lubbuma ofii biraa fidan jechuu barbaada. Lakki akka abbaan kitaaba kanaa Dr. Mirraa haasawutti dogongorri sun akkamitti argamuu mala yookaahu dhiiroo akkaataa kamitti argamuu malee sheekottiin baay'een gaafa agartee qur'aana kana gariin nama agartee tarii tariidha malee beetee kunuu zaahira yookaahu akkana jechuu waaniif gamuramee miti ja'a. Namni ijaan hin agarre qur'aana kana nama ijaan argurraa qara'ee Namni ijaan hin agarre nama ijaan argurraa qara'ee, namichi ijaan arku sun hoggaanii fi qara'u qubee furdatu hidhiidhaa wajjiin qara'aa, saadii kana hidhii irra kaasaa je'ee sammuu isaa keessatti waan ijaan hin agarreef akkasitti irra faa irraa qabatee gaafa namatti gad dabarsu akkasiffaa dabarsuudha malaa. Akkaataa kanaan faa keessa seenuudha malti malee aslan isiin qubee furdatuu fi saadiis tahee inumaahu hin qabanii ja akka itti seente. Wallaahu a'lam, aslii isii rabbi beeka. Ee, barama saadii tana gara hidhii gama fuulduraachi baasuun kun zaahiruma jiraayu. Ee, sanumaafuu irraa dubbanne yaa. Ayye. Galatooma. Bakkalcha barii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Bakkalcha jechuun maal jechuu afaan Oromootti bakkalcha? Bakkalcha jechuun moo afaan Oromootti bakkalcha jechuun isa urjii ganama ba'u tokko. Akkasi. Eh, Haaya. Maal gaafachiin feete? Osoo hin gaafatin hin gaafin si qabe. Barachuudhaan barbaade anis haaree garee tanaaf akka baradhuuf garee gartee warra amma eegaluu sanitti kana idaatanii barbaade. Toleeyyee. Warri agartee nama galmeessitan, warri ka Kubraa, warri ka Saalih, Abu Yaasir, Hayaat, Muhammad, Radiina hedduu gaa isin cuftinu simadha obboleessa keenya. Ala ruux bi wasa'a. Baga nagayaan dhufte. Insha Allah si galcha.